Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota hojjettoota kan akkam nagaa fayyaa jirtu isin jechaa jirra. Deebinee dhufnee jirra. Yoo akkuma beekamu garanaa rakkoo gamasii rakkoo gamanaa rakkoo garasii rakkoo yaa rabbi nu baasifatanaa kana hundaa jenne miidiyaa irraa bannee turre yuutuubarlee irraa fudhatanii yuutuubii dhiphishoo tokko olii gad oofaa sanillee naa guddisuu diddanii natti jirtanii isinillee jaartimatii wajjin ammaan jechuun kanaaf hin dhumne hordoftoota kiyyaa miti hordoftoota jadiitiif dhufe mana kana akkuma argitan jadiitu keessa duree turaan osoo kifaan faantillee dhufin qabatanii isiniin dhufaa jettee yeroo takka hin dhufaa galuu edaminaamne jettee akka waan yoo inni hin galuu edanii eegasii immoo hin taanee fi samuuna isaan qabatee ture eegasii qabatee ji'a jaamoo maal akkana keessa ture ji'a sadii moo ji'a keessa ture asitti yoo qabatan mana kira yookiin waan ji'a sadii dura kafalta yookiin waan ji'a ja'a dura kafalta jechuudha gibbii guutuu ta'e innaa qabatee wajji as keessa ture naannoo asuma hadaamadha eegasii isiin hin dhufne niilee gadhiiseetiin kan ture achumarraa biyya deemee biyyarraa akkasumatti gamaa gamana deemee diqqoo ture achi booda immoo innuyyuu akira kara deemsa kutee jechuudha akkuma tasaa maali isin jechuu barbaade manuma san osuma zozoru manuma keessaa bahe san namni amma keessaa bahe sunillee musaafiruma akka isaati ka walii gadda deemna fakkaate keessaa bahe naa manuma san amma inni naa qabii achi dhufaa jirraa naan jedhe ani dura kaa eegaa ture maatii wajji dhufaa jiranii kifaa wajji dhufaa jiranitti eegaa ture diggisii miti kalafaa wal fixe kana kifaa wajji dhufaa jiranii osoo eenyu eegasiin immoo amma kifaa wajjillee dhufaa jiru naan jedhe haasawaa irratti yoo viidiyoo kifaan gadhiisaa jirtullee arge ani amma immoo kun wal lolanii daboo waan jiru waa tokko bicha na aarse biyya san keessa jaartaaf jaartii wal loltii manguddoon hin jirtu na fakkaata nama wal lolchiisu jira malee namni nama walitti araarsu hin jiru na fakkaata yaa maal akkumantu majnuun warra achi jiru sun asumaan aarii kana isin qaba yoo garuu dhimma guddaa jaarsamaaf jaartii fixata haa ta'u osoo namni jaarsaaf jaartii jidduu seenu baate bareeda akka kiyyatti dhiifama narraa ta'ati nama wallaan eebalu jaarsummaa dubbatillee beeku beeku abbama fedhee haa ta'u garuu haga fedhe hin dhageenye osoo wal lolanii yookiin duraan wal lola qabaatanii yookiin immoo jadiidillee yookiin fuudhetiin yookiin dhalaa jala deemee yookiin rakkoon yookiin kifaanuu rakkoo qabaate yookiin inni rakkoo qabaatu rakkoo jiraatu adda baasee yookiin jennaan osoo ijoollee qabaatu baatanii ilmaan osoo jiraatu baatanii aadii jetteetiin hin dhifte garuu ijoollee wajjin hagana wajji turanii ani haga ammaatu dhugaa natti hin fakkaanne garuu namni achi jirullee mumkin isaan dhiqoma walitti aaranii adda baana jennaan akka waan walitti hin deebi'inaa jedhanii wayii na fakkaate kun akka ilaalcha kiyyaati beeka inna maraafuu rabbi ammallee taanaan ani wanni hafu kifaallee achi viidiyoo gadhiisaa jirti jadiidillee immoo naada walee baararra jira dhufa jiraa nan jira aboo amma rabbiin du'aa isinii godhuu barbaada asuma rabbiin kifaa maqajeechee jadiidin duuba naa fidu rabbi ilmaan isaaniitti walitti isin haararu innaa isin jechuu barbaade manni kun ka isaati ammaaf inni baararra ture baararra turan jedhan akka waan qabanii hidhanillee ofii as na bira hin geenye anillee isa eegaa jira ijoollee jadiidii fi jadiidin eegaa jira kifaa asillee isa eegaa jira koottu inna rabbi walitti isin haa deebisu maaliif namni wal dhaba jaarsa jaartii waluma lolanii ilkee fi arrabni walitti bu'a garuu ilmaan nama ijoollee lama qabu dhiise namni ijoollee takka qabu addaan bahu maaliif dirqama walitti harkiti ijoollee yoo amma ijoolleen tun illee afaan hin bayyatu jettanii wannoo jettan namni siin jaarsa jaartii jidduu seeni yaaduun fi galata dhaba yookaan namni sharriin dubbatullee jiraatu taate maaliif ammaaf ijoolleen amma afaan hin bayyatu waan bayyatu jetti malee gaafa guddatte yookiin amiiriif yookiin noobeeliyyuu gurra aaraa fi abbaa gurra qabdee walitti fiddee walitti araarsuu dandeetti. Innaa amma osoo saniin gahinu namni ilaali aarii tokko numa liqimsan liqimsanii irra taranii obsanii kifaan jedhama beekta yeroo baay'ee bilbila illee si dubbisuu yaalee jira yoo ati akkuma jadiiditti aarte yookiin anillee akka waan aarte sii fi rabbi beekamne yookiin jadiidi gargaarus itti fakkaachuu danda'a ani bilbila illee si dubbisuu yaalee jira garuu argachuu hin dandeenye bilbilaan duraan beeku qayyartee jirta amma sumarraan viidiyoo kan inni argata ergixanyaadha wallaahi namni ijoollee teetira si caaltu kan jiru yoo jadiidiyyuu badaa ta'ee takka namni yaanii faayidaa hin qabne taate namni ilma ofiiti jecha osee jiraate yoo barbaadde ijoollee tee guddifattee biraa deemuu dandeetta haga ijoolleen tee guddattee jabaattu amma ijoollee tanaa milee dhoofte waa meeqa bakka isaan ijoolleen duraan ilaalle nama haga mana bira hin geenye viidiyoo irratti argame ijoolleen duraan gisee ati si bira jirtuu fi gisee viidiyoo irratti argu gara wannoodha
maatii ijoollee daa'imman tana dhiisii nummaan gurgurattee mana haadha fi abbaan qabu miti. Natti dhaga'ama ammoo hagoo ammaatti ijoolleen haadha fi abbaan gargar ba'uu taatu. Mus jadiidin yoo kan walitti aartanii wannoo taatu ijoollee xixiqqoo ta'uu qabda. Rabbi walitti isin haa dachaasu. Anasumaan yoo natti aartilee dhiifama jechuu barbaadeeti kana na siyaasiidhaama. Mus aarii qofa ilaalini ammallee jettee namallee addaan isin fageessaa namni illee jidduu keessa jiraatu taate nama isaan murtanii gatu qabdanii abbaan fedhe haa ta'u yookiin waan fedhe haa ta'u jadiidimaa yoo inni badaa ta'u taate ijoollee tan teetii tana jecha ijoollee tana kophaa guddiftee asiin geette erga yoo noobeeliin gizee nuti dhufnu noobeeliin ji'a noobeeliin gizee biraa dhufnu dhalattee noobeel ji'a shammoo maal achi booda amiir dhalatee waggaa nu amma waggaa lama waggaa kan mulu itti ifaajjee galata dhabuun qabdu ijoollee ta'e bakkaan ga'u qabdaati. Feetu jadiidi wajji jira feetu hin jiraate suni bakkummaa namni aan qaritti sitti jedhee haga feetu obsuu qabda guddaa yoo obsitee jirta yoon illee kasirratti fuudhee akkuma yookiin waan adda addaa jedhanii fuudhee yookiin jaartii asii qabaa yookiin waan akkasii goonee jedhanii namni sitti fakkaatuu danda'a ati bira hin jirtu. Ilmaan immoo jaalatanii waan tokko tokko osuma jibban dirqeen gootu jira. Maaliif yoo jette ilmoon qaldii miti. Udaan nama nyaachifta argite. Udaanuma hin jaalanne kan sababa ilmoo teetii nyaachuu dandeetti. Namni muluu nama jaalatee jaartii wajjin yookiin jiraataa jiru. Namni ilmoo qabu immoo dirqama jiraata wajjin. Maaliif bakka akkam daa'ima saniif yaaduu qabda jechuudha. Innaa anasumaan nasiyaa kana dhaama dhiifamuna irraa ta'e yoo maraafuu hireen carraa rabbiiti. Kun wajji jiraata kun adda ba'a. Bakka jirtanitti rabbi nagaa isin haa ta'u isallee rabbi nagaa naa fidu maatii isallee rabbi nagaa naa fidu ijoollee yoo as dhufte biyyallee rabbi haa tasmaammeessu garuu bareenni ijoollee fi haati kophaa ba'uun fokkataadha. An amma caaltuu wanni jala deemee isii hojii taaggaluu dhiisee isii haga isiin horiin irraa gurgurattee maal goote kaan gootu wanni isii hojii taaggaluu dhabu maaliif yoo ani isitti dhaqee aareetu maal gadi kasi hiikee jedhe yookiin ilmoo tana irratti darbite daa'imti tun ni miidhama. Daa'imti na dhabdee haadha dhabdee jiraatu liqoo na dhabdee jiraatu wayya jedheetu waan akka mataa zurzur jedheetu akkuma nama wallaalaa akkuma nama ofii badii qabu godhataa. Innaa waan kana ta'eef yaaduu qabdanii please ilmaan teessanii walitti dacha'aa isin jedha. Innaa kanarraa hafee mana qabnee jirra hunoo mana gibbii guutuu si qabne laala yoo ka dhuftu taate. Hattan maal jedha akka gaarii jiraatta biyyi teenya biyya bareeddu biyya nama hin dabbarre biyya saaruu hin jirre nagaa magariisa. Osoo dhuftee haatu jaannata addunyaa jechuun biyya teenya dhuftee osoo agarte. Innaa sitti dheeresse taani yoo mungkin viidiyoo kan argitee keessan na dubbifte waan keessallee baay'ee hojjaa sonu jira. Ati ammishee yoo jadiidillee simmiidhee aarii jadiidii ilaalini noobeel ilaalii amiir ilaalii akka itti deettanii beektaa yoo amaliyaan deette kun dho'isaa takkan qabu namni garaa ilmoo jecha miixatee jedhee aarii jechaaf yookiin jaarsaaf jecha addaan bahu ijoollee kana guddistee bakkaan geettee barsiiftee yoo ijoolleen guddattee bakka guddaa geettee achi booda dantaa jadiiti yoo barbaadde waan fedhan haa ta'u ati ammallee umriin kee daa'ima kanaa jechanii aartanii cinqatii hin qabatan jadiidillee immoo waan fedhee yoo ta'e haadha ijoollee dirqama inni osoo atuu kabadii qabaatu taate dirqama sababa ijoollee soji jiraata si horata. Amma ishee amma ebaluu rakkoo qabaate sun dubbiin jaarsaaf jaartii rabbii iftuudha beekta. Garuu dungor guddaan maa inni jaarsa jaartii wallote duraan haadhaaf abboonni keenya yoo abbaan keenya haadha keenya illee tumiinsa dhageenya malee jaarsummaa nama dhufu dhageenya ufuma araarama. Amma rakkoon nama sheexaana onlaayinii kunillee sheexaanuma namatti seensisanii namni amma waaqa fedhee iyyuu aanaa keetuu ta'e nama tokkorraa yoo lama isin taatan sheexaan nam tokko dhufee sheexaan iddoo seenii addaan nama farsa toobadhaa sirraa isin ijaa biidiyoon isin dhiyaate manni akkam bareeda mana laalaa mana jechuun kun 105 jedhama kaarii 500 kilaasii meeqa qaba kushiinaa takka kilaasii tabiroolleen jirti lama kilaasii 3 mana ijoolleeti manyita mana hirribaati injira ammaaf garuu qullama homaa ittiin binne yoo waan tokko osoo ati gaafa jaarsaaf jaartiin osoo jedhu ani sila algallee nama bitama ammaaf garuu ani farshamaaf firaashatti bitee fi eega innaa irraa nafinii kootu yoo baaraan dhufuu sodaatellee yoo ati faanti baasbooroo yamanii yoo baafattee achii dhufuun qal'aa
wallahi haga dandeenyu si qarqaroo ijoollee kan ta'etti dhuftan kara kiyya paaspoora yoo ati baafatte mallaqa xiyyaara maafi mushkilaa yaa kifaa loo samaa እና kana waan ta'eef adaraa adaraa siin jaa loobeelee fi amiir garaa si haa nyaattu እና hordoftoota koo hojjettoota kan waan kana ta'eef wallahi baay'ee natti dhagahame ani eenyuyyuu wanni ani eegin mumkin wal dhabanii isaanii osoo fakkeenyaaf duraan cidii qabaatanii osoo duraan achitti yookiin qanyee wayii qabaatanii yookiin wal loliinsa akkasii yeroo hedduu walitti qanyisanii wal tumanii wal dhabanii jedhanii wal dhaban yookiin adda bahan jedheetii yaadaa ture. Guyyaa takka isaanii wal loluun agarre ergumaas dhufan akkuma qalbii gaafuma duraan dhufa jedhanii jedhu muluun dhufana jedhee jadii eegaa ture. Maatiin kiyyaan dhufa jedhee eegaa ture. Eegas immoo achuma inni illee karaa kana ture achi adda bahee eegas immoo hin dhufnu kootu naan jedhanii jedhee dirqamaan muddama gaafa asii geessullee argitanii asii geessine achi geessine naan barakkatti wal lolarra jira. An qalbiina fakkaatan malee eegas achuma keessa dubbiin dhedheerattee amma hin ta'u inni ijoollee guuratee dhufuu danda'a jechuudha. Wanni akkanaa waan ta'uu hin dandeenye waan tasa ta'e waan hin barbaachise asumaan yoo kana harki namallee keessa jiraatu taate namni numa diigama. Faayidaa takkan argatu jadiidii fi kifaa yoo adda bahan illee rakkoo takkan qabu isaan dhiisiti namni ijoollee kudhan argu qabu adda baha. Garuu utuu rakkoon jiraatee rakkoo sanuu ibsatanii adda bahanii bareeda. Inni hordoftoota kan hojjettoota yoo natti artan illee kana asumaan dhiifama warroonni jaarsonni hin jirtu manguddoon hin jirtu achi jedheen illee manguddoo agarre manguddoo silaa jiraatte jaarsa jaartii nam tokkoon araarsa kana. Innaa maaliif akkas jedhee badiin isaanii waan kana guddatee wannoo jedhu miti. Azraa inni irraa ture sirriidha badiin jadiid qabu. As galee dura jara eegaa ture hin galan jedhee as waggaa lama taa'e maaliif abdii jarriin dhufti abdiin sunillee maali UN'n waraqatii har'aa isin feena boruu isin feena maal isin feena osoo jedhan ture as dogongorri inni qabu inni illee jaratu dhufaa eega UN jara fidaa eega eega isin finne hedduumaa kan jedhan umriin namaan ta'e ture waggaa lama ta'uu nutuu as galuu keenya waggaa lama ta'uu waggaa sadiif deemna waggaa sadii. San turiinsa irraa turu ijoollee irraa akkas. Immoo waan dalagaa noo yuutuubii ima daddalaga ganzamni kun illee achumatti bu'a achuma kifaan ergitii fi kaan irraa waa wacii godhata. Taani rakkoo jaartii jidduu jiru rabbi iftuudha. Irraa beeku haga tokko hangan. Immoo hanganumatti dhiyoo mataan dhaqee ani maatii filata jedheetiin nama mannummaan warrummaan gandaatu maatii jedhee maatii filatee dhufuu jedheetiin nama hundatti hattan. Anuu maatii filata jedheetiin eegaa jira. Eegas yoo amma wanna kana ta'u waan hin barbaachifne. Nah, isin jaa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh isin taruh.